الرجيم. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. Haaya, waqaaluu jechuun dhugaadha gartee duba gaa jarreen kaafiraani jaan jee. لن نؤمن لك Nabiyyii dadhabsiisuudhaaf jecha ni jaan lan nu'mina laka, nuti waa sitti namannu, nuti nabiyyiidha jennee waa sin dhugoomsinu jaan jee. حتى تفجر Hattaa tafjura lanaa jechuun hamma nuu burqisiiftutti, hamma nuu burqisiiftutti duuba gaa waa sitti namannu jaaniini jee. الأرض من الأرض jechuun dachii Makkaa tanarraa, ينبوعا jechuun burqaa, hamma nuu burqisiiftutti duuba gaa sitti namannu jaan jee boleeso. لن نؤمن لك, nuti sitti waan amannu mallee, حتى تفجر لنا jechuun hamma nuu burqisiiftutti, من الأرض, من الأرض jechuun dachiirraa hamma nuu burqisuuftutti sitti namannu jaanii. من الأرض jechuun biyya Makkaa tanarraa hamma nuu burqisiiftu sitti namannu. ينبوعا, ينبوعا jechuun burqaa, hamma nuu burqisiiftutti duuba gaa sitti namannu jaan jee. تكون لك Bishaan biyya Makkaa barahaa tanarraa hamma nuu baaftu sitti namannu jaaniin jebboreessa. Haaya, أو تكون لك jechuun yookaa gartee hamma sii taatutti sitti namannu jaan jee. جنة جنة jechuun akaakiltiin biyya Makkaa tana keessatti hamma sii taatu sitti namannu jaan jee. نخيل من نخيل jechuun timiroowwan irraa kataatee fi jee. عنب وعنب jechuun inaboowwan irraa kataate biyya Makkaa tana keessatti, biyya Makkaa tana keessatti hamma sii taatuu sitti namannu jaan jee. تفجر Hamma atummaanuu gartee duuba gaammallee akaakilti cinabaa fi timiraa biyya Makkaa ta barahaa tana keessa katta gurraa tana keessatti hamma harkattu nuti duuba gaa sitti namannu. فتفجر jechuun, فتفجر jechuun hamma burqisiiftu sitti namannu. الأنهار jechuun, الأنهار jechuun laggeen hamma burqisiiftu sitti namannu jaan jee. خلالها خلالها jechuun keeysaa akaakiltii sanii hamma burqisiiftu sitti namannu jaan jee. تفجيرا تفجيرا jechuun burqisiisuu, hamma burqisiiftu sitti namannu jaan jee boleessu. Akaakiltiin sii taate maaganni gartee duuba gaammallee guddaan hamma akaakiltoowwan kana idduu yaa'utti biyya Makkaa tana katta gurraa kana keessa maagada akkasii fiddee ooyiruun akkasii sumaafuu hanga taatu sitti namannuu jaan jee. Yoo nabiyyii taate kana biyya Makkaa keessa fidii jaanii. أو تسقط السماء أو تسقط السماء jechuu yookaan gartee azaaba samiidhaa hamma bubuuftu sitti namannu jaan jee. ما زعمت كما زعمت, akka duraan jennetti duuba gaammallee akka duraan jettetti duuba azaaba akkasam azaaba amma samiidhaa buuftu sitti namannu jaan jee. علينا علينا nurratti hamma buuftu sitti namannu jaan jee. كسفا Duraanuu azaabaan isinirra buusanuun jette, azaaba duuba gaa hamma nurra buuftu sitti namannu jaan jee. كسفا jechuun kuta kutaadhaan jechuudha, mura kuta kutaadhaan hamma azaaba nurra buuftu sitti namannu jaan jee. أو تأتي بالله Odoo waan feete fidde hamma azaabuma jette san kuta kutaadhaan mummurte mura muraadhaan akkasitti nurra bubuuftutti abadan sumatte namannu jaan jee. Nuti wanni barbaannu gartee azaabnummaan sun nu dhufu. اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء. Yaa Rabbi, dhugumattu wanni Muhammad dhufe yoo dhuguma si biraa dhufe ta'e dhagaa samiidhaa nurra roobii jaallaan, dhagaa samii nurra, yoo haqa ta'e dhagaa nurra roobii jaan yoo haqa ta'e. Haa, yakka jennaan dhugaadha gartee duba gaammallee haa isaan moromaa malee gartee amanumaan fedhan. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. Odoo cufa mujizaa ambiyaan asiin dura dhufteen hundatti kanniteehu abadan numan amanan jechuudha. Hayya, maal jettan? أو تأتي بالله أو تأتي بالله jechuun yookaan Rabbiin amma dhuftee Rabbi nu garsiiftu sittin amannu jaan jee. ملائكة Hamma Rabbuma garteetti amanaa jettu san ijaan nu garsiiftu sittin amannu jaan jee. ملائكة والملائكة jechuun maleekaallee amma nu garsiiftu sittin amannu jaan jee. قبيلا. Walmalaa'ikati maleekaan amma dhuftu sittin amannu. Qabiilan jechuun zaahiraan amma maleekaan dhuftutti sittin amannu jaan jee. أو يكون لك Yookaan qabiilan jechuun ammallee gartee murra murraan jechuu gartee duba gaa hayyee. أو يكون لك Oo yakuuna laka yookaan amma sii ta'utti sittin amannu jaan jee. بيت Beeytun jechuun manni jee. زخرف Manni jaan min zukrufin jechuun ammallee kana naa ziqee irraa kate jechuun. Ziqee adiimaa irraa kate amma sii ta'utti sittin amannu jaan jebboreet. Mana ziqee adiimaadhaan hamma jaarattutti gaa nabiyyii rabbii jette. Eega nabiyyii rabbii jette gaa rabbiin gartee duba gaa dureessa. Kanaas gartee duba gaa ziqee adiimaan hamma mana sii ijaaree irraa sii fixu sittin amannu jaan jee. ترقى في السماء Oo tarqaa fi samaa'i jechuun yookaan hamma samii tana keessa sullama ammalee irratti ol kortutti sitti amannu jaan jee. ولن نؤمن Hamma samii tana keessa kan sullaman hirkifanne nuu ijaan silaalee arku gartee duba gaa hamma ol kortu sitti amannu jaan. ولن نؤمن Nuu silaalee arku gartee duba gaa hamma samii tana keessa ol lixxutti jechuudha. Wala nuumina jechuun hin amannullee dha jaan. برقيك Lurugiyyika jechuun ol koruu kee qofatti hin amannu jaan jee. حتى تنزل Ol koruu kee qofatti hin amannu nabiyyiidha jennee ol koruu kee qofatti hin amannu hattaa tunazzila علينا hattaa tunazzila amma buuftutti hin amannu caleeynaa jechuun nurratti amma buuftutti hin amannu jaan jee. كتابا نقرأه Kitaaban jechuun kitaaba naqra'uu nummaan fuunee qaraanu jechuudha. Kitaaba rabbi irraa ta'e kanumarra bu'ee nummaan fuunee qaraanu san hamma duuba gaammallee nutti buuftutti sitti hin amannu jaan jee boreessoo. قل قل يا نبي محمد أتمي جي سبحان ربي سخنتنا هندنا قافتني سبحان ربي ربي إنك يا شريك ربي إنك يا شريك الراقل قل لا ويجي إنجي هل كنت هل كنت سوين تيجي إنجي لا بشرا إلا بشرا جتون نما رسولا إرقات ملي وين تيجي إنجي أمبرنا ما ربي إرقات ملي Wahin gartee duuba gaa humnaan waan kana hunda dalaguun tun gaa waan rabbiiti jechuudha garteen tun sun dalagaa rabbiiti. Ani humnaan tana hunda godhuun wahin qabaahi. Hal kuntu jechuun barani waan taane malee illaa basharan jechuun nama rasuulan jechuun ergaa ta'e malee hin taane ji'iini jebbolee. Annamuma rabbiin ergate tokko malee nama ifii humna tuulaa kana harkaa qabuu miti ji'itti hime. وما منع الناس Wamaa mana annaasa jechuun irra hedduu namaa waan dhoorkine jee. أن يؤمنوا Wamaa mana annaasa hunda namaatii miti. Wamaa mana annaasa irra hedduu namaa waan dhoorkine an yu'minuu jechuun min an yu'minuu jechuun dhugaadhaa amananii ergaa kiyya jala deemuu irraa waan dhoorkine jee. إذ جاءهم الهدى إذ جاءهم الهدى jechuun yoggaa qaceelloon isaaniif dhufe san yogguun qaceelloon isaaniif dhufe sun na biraa qaceelloon itti dhufe san duuba gaa ergaa kiyya amananii ergaa kiyya jala deemuu waan dhoorkine jee. إلا أن قالوا Illaa an qaaluu jecha isaanii malee waan dhoorkine jee. بعث الله Sarabbiin ni ergataa basharan بشرا nama ergataa rasuulan ergaa haala ta'een sarabbiin nama ergataa jechuu malee waan dhoorkine. Akkamin rabbiin nama ergataa? Maleekaan bira ciifti. Maleekaa bira ciiftu tana dhiisee akkamin rabbiin ilma namaa kana ergata jechuudhaatu gartee duba gaa amanuu dhoorke. Laal amma ee tuffi hujjaan bareedduun hujjaan guutuun nama amansiiftu nutti hin dhufne. Rabbiin maleeka biraa quufa. Akkamin nama akka keenyaa nutti ergaa jechuu nama san tuffachuurra. Kanaatu imaana dhoorke jechuun. قل Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaammallee gaa akkas jettaniin dhugaadha. Rabbiin nu amma maal je'aatame haa kunootti jire. Qul yaa nabi Muhammad ati mee deebisaa dubbii kanaatiif isaanii kenni jee. كان في الأرض Loo kaana jechuun barodoo ta'e fil ardi dachiin keessatti odoo ta'e jee. ملائكة Malaa'ikatun jechuun hawaasni maleekaadhaa odoo ta'e jee. يمشون Yamshuuna dachii tana keessa ka bobba'anii galan odoo ta'anii jee. مطمئنين Mutma'inniina jechuun zigjaanii qubatoo odoo ta'an mutma'inniina qubatoo haala ta'aniin odoo kadachii keessa kana kadachii keessa bobba'an odoo ta'anii jee. نزلنا عليهم Odoo kadachii qubatee taa'u hawaasa maleekaadhaa ta'e Lanazzalnaa jechuun silaa nuti ni buufna jee. Aleehim jechuun hawaasa maleekaa ka dachii qubatee taa'u san irra ni buufna jee. Mina samaa'i samii irraa silaatti buufna. Malakan jechuun maleekaadhatti buufna jee rasuula ergaa isaanitti haala ta'een jechuudha. Ergaa gara isaaniitti haala ta'een silaa maleekaatti buufna. Jinsiin jinsii xabi'aa jinsiidhaa jinsuma akkasii beekaa jechuudha. Amma maleekaa yoo ilma namaatti kaanee ergine afaan waliin beekanii ni dadhabanii hin beektu. Yeroo nyaataa siin kennitu, yeroo hirriibaa siin kennitu, yeroo dadhabbiidhaa siin kennitu. Namni ni dadhabaa hin beektu, ifiin nyaattu, hin dhuydu. Laa yafturuun jeeme rabbiirre. Hogguu takka ibaadaarraa dadhabbiinuma hin qaban isaan. Duuba nama dadhabu kana ka tarkaanfitti dadhabu. Ka yeroo gabaabduu maas yeroo gabaabduu booda nyaatu. Ka dhugu, ka fuudhu. Mee kana oshoodha kana keessatti kamitti ergaree? Ni ta'a. Hin ta'uu bar namni kana hunda hin beekne. Biyyaa'u ajaa'ibdii ajaa'ibaan biyyatti ergan sanii gaa ni ajaa'ibdi yookaan gartee duba gaa uleen fixxiihu. Maal jettan haaya salaatootti hidhatan gaa namni ergaadhaa hoggaa dhufe salaataan nama barsiisa. Kasii mire ebar kas hirribaas fuudhaa heerumaas akkatti heerumanii akkatti fuudhan kana ifii fuudhee nama barsiisaa mire jarri duuba kana hoggaa salaata siin hidhatan siinuu hiikkatu hiikkatanii ree salaata biitti gaa dadhabdee yoo duubaa yaate maas ta biraatiimi azaabni irra jaajja tanaaf jecha gartee duuba gaa ammallee rahmataa jecha rabbiin jinsuma akka jinsii namaa ta nyaattu ta dhuydu ta raftu ta fuutu ta hortu kana gartee duuba gaa tanaaf ergee tanaatu maleekaa erguu rabbi dhoorkee jechu kan boleessu maal jettan haaya qul yaa nabi muhammad ati mee jiin jee kafaa billaahi jechuun dhugaadha kanannaan rabbiin ni gaa jiin jee kafa allaahu rabbiitu gaya shahiida ragaa ta'uudhaaf rabbi gajiin jee beeynii jechuun idduu kiyyaa fi idduu keessan ragaa ta'uudhaaf rabbiin naa gaya ji'iini jee an ergaa ta'uu irratti gartee duuba gaa ragaa ta'uudhaaf rabbi gajiini innahu jechuun bar rabbiin jee Kaana jechuun ta'ee haala gabroottansaa jee khabiiran wanni na ergeef jechuudha maleekaa dhiisee wanni na ergeef kaana ta'ee bi'ibaadii jechuun haala gabroottansaa khabiiran jechuun beekaa ta'e jee basiiraa jechuun harkaa ta'e tanaaf gartee du'a tanaaf duuba gaa isinin na erge rabbiin jee. ومن يهد الله ومن يهد الله nama rabbiin duuba gaa karaa qaceelloodhaa qunnamsiise jee المهتدي isuma qaceelaadha jechuun nama rabbiin karaa qaceelloo qunnamsiise namni rabbiin karaa qaceelloo qunnamsiise wal muhtadi jechuun isuma qaceelaadha jee ومن يضلل ومن يضلل jechuun namni rabbiin jannatarra nama rabbiin jannatarra Nama Rabbiin jallina irra dhiise jee. Waman yudlil jechuun nama Rabbiin jallina irra dhiise immoo kan dirqiin hin qaceelchin jee. Rabbiin dirqiin nama qaceelchuun fedhu gaa. Akka waloo shaa Allahu laja'ala annaasa ummatan waahida. Odoo Rabbiin gartee duuba gaa waan fedhu taate. Namni hundinuu iimaana irratti tokko ta'uu odoo waan fedhu taate. Ammallee gartee silaa isaan ummata tokko godha afa anta tukrihu naasa. Saati duuba gaa ammallee nama nama dirqita hattaa yakuunuu mu'miniina namni dirqiidhaan akka iimaana ta'u mu'mina ta'u ati namarra barbaaddaa ija nuti iimaana dirqii hin feenu iimaana ikhtiyaaraa feena yoo odoo iimaana dirqii feene inna sha'a nunazzila alayhim min as-samaa'i aayatan fadallat a'naaquhum lahaa khaadi'iin silaa nama kana waan jabduu takka samii buufnee waan isaan gaqqaba ta isaan sodaachiftu Samii buufnaan nama ganda hundaa irrumatti silaa amansiifna je. Laakiin imaana dirqiidhaa namarraa hin feenee manni keenya kan itti nama oofnu kan bitadhaa jennu mana hidhaatii miti. Mana bashannanaatii mire. Mana bashannanaa maal goonaayii dirqiidhaan itti chiyaafna. Itti himneetuma bayyansinee ikhtiyaaraan abbaan na baasa je'eetuma haatti seenu. Kana bara. Haayye. ومن يضلل Waman yudlil jechuun nama Rabbiin jallinarra dhiise immoo jee. لن تجد له Falan tajida lahu jechuun ati isa saniif waan gartu jee. أولياء Ooliyaa jechuun dhugaadha tumsaan gartuufi jee. دونه Nama isaa tumsee karaa qaceelloodhaan kaayuun gartuu min duunii jechuun Rabbii gaditti jee. نحشرهم ونحشرهم jechuun nuti isaan duuba gaa ni oofna qabriirraa kaafnee ni oofna jee. يوم القيامة Guyyaa qiyaamaadhaa duuba gaa gara dirree mahsharaatti gara dirree gara dirree duuba gaa dhaabbataa san inni oofnaa. على وجوههم Dachiin dachuma Falastiin tana ja'anii duuba gaa dachiin mahsharaa dachii biyya ganda Falastiin kana kana jechuun haa yaadii isaa irra jira maal jettan. على وجوههم Alaa wujuuhin fuula isaanii irratti oofna jee. عميا Umyan jechuun baqoo haala ta'aniin duuba gaa oofna jee. بكما Wabukman jechuun dhugaadha kanannaan dhugaadha. Wabukman jechuun dhugaadha gartee duuba gaa ammallee. Afaan hidhamoo haala ta'aniin oofna ammoo. Afaan hidhamoo haala ta'aniin oofna jee. ثم Akkanaan dhugaadha wasumman jechuun dhugaadha. Duudoo haala ta'aniin gara ibiddaatti oofna ammoo jee. مأواهم ونحشرهم isaan ni oofna gara ibiddaan ni oofna. على وجوه guyyaa qiyaamaadhaa ni oofna على وجوههم. Fuulleen isaanii irratti oofna isaanii fuula mataan gaggaragalee deemu. Isaanii mataan deemu duuba gaa oofna jee. عميا Mataadhaan oofna jechuun kan namni imma miilarra yaa'u kanatti mataadhaan gaggaragalanii gartee duuba gaammallee deeman jechuudha. Summan jechuun dhugaadha umyan baqoo haala ta'aniin kan ija hin qabne haala ta'aniin jee. بكما Wabukman jechuun dhugaadha kafaanii hidhamoo haala ta'aniin kan dubbanne kan dubbanne kafaanii hidhamoodha haala ta'aniin oofna jee. ثم Ka gurra duudoodha haala ta'aniin gara ibiddaatti oofna ammoo jee. مأواهم Maawaahum jechuun bootaan isaanii kan keessa qubatan ammoo jee. جهنم Jahannamu jechuun jahannami bootaan qubsuma isaanii jara san duuba gaa jahannami jee. كلما خبت Akkanannaan bootaan isaanii jahannami kullamaa khabat taruma dhaamte cufaamuu jee. زدناهم Ibiddi duraan itti belbeltee isaan gubuudha jirtu tarumarraa gad deebite cufaamuu. زدناهم Zidnaahum nuti isaaniif ni idaana jee. سعيرا Sa'iiraa jechuun belbela duuba gaammallee idaanaaf jechuun. Belbelli hoggaarraa gad xiqqaate belbeluma duuba gaatti idaanaaf jechuudha jebboleessoo. ذلك Akkanannaan فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا jeen. فذوقوا dhamaadhaa ja'amaanii. فلن نزيدكم jechuun silaahuu isiniif hin idaanuu إلا عذابا. Azaaba malee isiniif hin idaanuudhaan dhamaadhaa ja'amaan. Gammachuun isaanii tana jechuu gaabboleessu subhaanan. ذلك Haa yakkanannaan dhugaadha gartee duuba gaammallee gaa akkas jettanii maal jettan gaa. ذلك Haa yakkanannaan dhugaadha gartee duuba gaammallee. Hadiisa keessa maal jechuu jira إن الناس يحشرون إلى جهنم على ثلاثة أفواج. Murna sadii irratti namni gara ibiddaa deemaa jira. Murni tokko gartee duuba gaa راكبين طامعين كاسين yaabbataniiti jannata kajeelaadhaa uffatanii gartee duuba gaa akka akka namaa jajjaboodhaatti gartee duuba gaa ammallee akkasitti gara jannataa deeman. وفوج jechuun ammallee gartee tuutti tokko يمشون miilaa lafa yaa'anii ويسعون ni ori'an warra miilaan lafa yaa'u waan yaabbatan sadarkaan wanti isaanii yaabbii bituuf hin geenye dalagaan isaanii waan yaabbatanii gartee duuba gaammallee bakka makiinaan bitatan bakka gartee duuba gaammallee waan yaabbatanii gaalallee hin bitatanii deemaniin sanillee hin geenyeef gabaabina dalagaa isaaniirraa miilaan lafa yaa'an. Tokko gartee duuba gaammallee warra maleekaan isaan shorroysitu jechuudha. Warra maleekaan dirqiidhaan isaan ooftu gartee duuba gaammallee gara ibiddaati kun jara gara ibiddaati jechuudha. Maal jettan hayyee aya. ذلك ذلك jechuun dhugaadha gartee duuba gaa kan dubbanne sun jee. جزاؤهم جزاؤهم jechuun galata isaaniiti jechuudha. ذلك jechuun fuulaan akkas gara ibiddaa deemuun sun fuulaan gartee duuba gaa baqoo haala ta'aniin jechuudha duudoo haala ta'aniin. Akkasit deemuun sun ammoo jee. Jazaa'uhum galata isaaniiti jechuun galatuma isaanii kanaati galata isaaniiti jee. Galata hojii isaaniiti bi'annahum jechuun sababaa isaan jee. Kafaruu kafraniif jecha duuba gaammallee kana ta'an jechuudha. Sabaa kafraniif jecha duuba gaamataadhaan isaanii ija hin qabne isaanii gurra hin qabne oofaman ammoo jee. Bi'aayaatinaa quraana keenyatti waan duniyaa keessa kafraniif jecha akkasitti oofaman jee. Waqaaluu waan ja'aniif jecha akkasitti oofaman gaafa duniyaa jiran waan ja'aniif jecha jee. Aidaa kunnaa sanuti hoggaa taane. Idaaman jechuun lafee yoggaa taane lafee foon irraa dhangala'aa yoggaa taane. Warufaatan jechuun lafee bututte bututtuu biyyeen nyaatte yoggaa taane. Ainnaa lama bu'uusuuna sanuti kaafamnaa waan ja'aniif jecha gartee waan ja'aniif jecha kun galata isaanii ta'e jee. Halqan jadiida uumaa haara yaala taaneen sakaafamnaa. Uumaa haara yaala taaneen sakaafamnaa waan ja'anii kaafaminsa keessa shakkaniif jecha duuba gaa akkana ta'an ammoo jee. Awalam yeroo jechuun sa isaan duuba gaammallee hin beeyne jee. Kan rabbiin naman kaasu ja'anii kaafaminsa kaasuu keessa kan shakkan. Kan rabbiin nama kaasuu keessa shakkan awalam yeroo sa isaan hin beeyne jee. Anna Allaha jechuun rabbiin jee. Alladhii khalaqa samaawaati wal arda jechuun ka samii fi dachii gurguddoo tana uume immoo jee. Qaadirun dandayaadha jechuun beeyne jee. Alaa an yakhluqa mithlahum jechuun nama akka isaanii kana uumuu irra dandayaadha jechuun beeyne. Rabbiin samii fi dachii jabduu tana uume guddoo tana uume. Sa isaan kaasuurra rabbiin dandayaadha jechuu sa isaan hin beeyne jechuudha. Taraa duraatu isaan uume. Lama damee akkamitti isaan xixiqqoo kana deebisuu dadhabaayi. Tana shakkan jechuudha mee akkamitti tana shakkan jee. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس jechuudha. Samii fi dachii uumuudhaatu أكبر jechuun irra guddaadha من خلق الناس. Nama uumuurra duuba gaasantu irra guddaan ammoo jee. Hayyay. وجعل لهم jechuun dhugaadha rabbiin isaaniif ni godhe kaafaminsa isaaniitiif ni godhe jee. Ajalan jechuun qaaxaroo hafina hin qabne godheefi jee. Ajalan لا ريب فيه jechuun qaaxaroo dhufa sii keessa shakkiin hin jirre godheef kaafaminsa namaatiif jee. فأبى الظالمون jechuun kaafirtoowwan ni didan jee. Kaafirtoowwan duuba gaammallee qaaxaroo rabbiin godheef sanitti amanuu ni didan jee. إلا كفورا kafruu malee ni didan jechuudha jebboleessu. Kafruu malee duuba gaa ni didan jebboleessu. وما نؤخره إلا لأجل معدود jechuudha jira. Guyyaa qiyaamaa sun nuti waa boodan aansinuu. إلا لأجل معدود jechuun amma qaaxaroo lakkaawamaadhaatti malee waa boodan aansinu. Waan qaaxaroon qabne waan akka wallaalamee taa'u takkaa miti. Ta qaaxaroo lakkaawwachaadhaa adeemtu jechuudha guyyaan qiyaamaa. قل يا نبي محمد ati meejiin orma kanaan meejiin moo jee. لو أنتم jechuun odoo isin jee. تملكون jechuun mallaytanii jechuudha. خزائن رحمة رب خزائن رحمة ربي jechuun duuba gaammallee kuusaa rahmata rabbii kiyyaa keessa dalaguu odoo harkaa qabaattanii jee. Kuusaa rahmata rabbii kiyyaa keessa dalaguu odoo harkaa qabaattanii odoo dubbii san mallaytanii silaa qabaattanii jee. إذن jechuun yoggaa mallaytanii rabbiin amrii kuusaa duuba gaa rahmata isaa isin harka kaaye san jee. Silaa ni qabattan jechuudha sila أمسكتم jechuun silaa ni qabattan jee. Namattuun kennitanii silaarraa qabattanii خشية الإنفاق jechuun nu duraa dhumaa sodaadhaaf jecha qabattan jee. Akkanaan naan dhugaadha nu duraa dhumaadhaaf jecha qabattan waliin haasuun qabdanii jee. Kan tokko gartee duba gaabeelaa asii dhumu jiru Tokko gartee duuba gaa biliyoonaata ajaa'ibaa lakkaawwatee gartee duuba gaa ammallee ta miskiinaallee irratti ida'atee gartee osee ta'a jechuudha. Hayyay. وكان الإنسان وكان الإنسان jechuun ilmi namaa kun ni ta'e haaduma saattuu ni ta'e jee. قتورا Qatuuraa jechuun bakiila ta'e jechuudha jebbole. Xabiyaa bakiilummaadhaa irratti uumame jechuudha nama bakiilummaa gartee duuba gaammallee wahiidhaan firraa dhiqee miiccatee yoo taate malee ilmi namaa gartee duuba gaammallee amalli isaa amala bakiilummaa irratti uumame. ولقد آتينا Akkanaan dhugaana gartee duuba gaammallee kay ولو سئل الناس التراب لأوشكوا إذا قيل هاتوا أن يملوا ويمنعوا ولو سئل الناس التراب ilmi namaa biyyuma guddoo dachii wal geessee bakka iyyuu jirtu tana odoo kadhatame ammoo biyyee tana meenuu qicaa jedhanii odoo kadhatanii la'ooshakuu silaani dhiyaatan an yamalluu hifatanii wayamna'uu boo nuti isinitti hin kenninuu deemaa jedhanii nama dhorkachuu dhiyaatan jedhe bakiinummaa ilma namaarra hayyay. ولقد آتينا موسى ولقد آتينا موسى نتنا بموسى رامن خننا جه آيات تسع آيات jechuun mu'jizaa sagal gurguddoodha kennineef jee بينات namaaf gargar babaatuu haala taate mu'jizaa sagal gurguddoodha kennineef immoo jee فاسأل بني mu'jizaan saylan kunoo aayata biraa keessa bayyansee jira suuratul A'raaf keessatti فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين جه آي ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الأموال والثمرات لعلهم يشكرون جه. أما قلت شمتي عسى رافي قلت دبقى ملي أولي رافي أركاس نخنني في شمت دبتي سنني سنيج ما جنن بني إسرائيل Fasaal jechuun mee gaafadhu odeeffadhu banii Israa'iila ilmaan Yaaquub mee odeeffadhu jee. Israa'iil bar Yaaquubi. Israa'iil jechuun Yaaquub nabiyicha. Banii Israa'iila ilmaan isaa ilmaan badoon ormi badoon gartee banii Israa'iil sani malee Israa'iil jennee yaamuun ammaan tana ambiyaa arrabsuudha taate. Israa'iil baddu Israa'iil waan akkanaa dalayte Israa'iil tan hin ta'u jechuudha. Kuni gartee duuba gaammallee jecha aduwwiin akka dile aawaniidhaaf jecha akka nabiyyii arrabsaniidhaaf jecha ulaan hubate. Nabiyyicha akka arrabsanii. Israa'iil yoo jenne Israa'iil maal dalagaree nabiyyicha? Nabiyyii arrabsuu ni feena? Nabiyyii arrabsuu hin feenu. Akkam beeynetti immoo nabiyyuu nu arrabsiisaa jira. Dhageessanii ummanni muslimaa wallaala keessa akkam beeynetti nabiyyicha arrabsaa jira. Israa'iil arraan tana waan akkanaa balleessite. Rabbiin wanni nu barsiisa banii Israa'iil jeen nu barsiisa. Idduma tanaa barsiisaan qilleensarraa kun dhufee Israa'iil nuun jedhe. Kana malee gurra wahii qabnaaree kabiraa. Kawahiidhaatiif gurra hin qabnu bar. Kawahiitiif gurra hin qabnu. Achiini ambiyaa akka arrabsinu nu godhe. Namtichi yoo fedhe Yahudaa jechuu qaba namni isaan dubbatu. Yoo karaa gabaabaan hin dubbadha jee Yahuda. Yookaan kan banii Israa'iil jechuudhaani qaba. Hanje. Arramaati banii Israa'iil banii Israa'iil jette saboo namtichi kun inumaa badawaa isiin jedhan. Qaroomina hin qabuu jedhan kaan boleessi. Qaroominni maal ta'e Qaroominni Israa'el jettee dubbachuu santu qaroomin. Kan isaan nama afaan kaan santu qaroomina. Kanati kan gartee shari'aan jettu badawummaan. Akkasi beekanii ban. Tanaaf islaamni gartee duuba gaammallee karaa kam yaa'u jirra. Eenyu hallayyatti nu deemu jira hatta haasawa keessatti. Eenyu nu deemu jira jee ofirraa laaluu qabaa jechuudha. Israa'il jechuun ambiyichi kana dalage kana dalage ambiyichaa har'a nama ajjeese. Har'aan tana gartee duuba gaa Israa'il ambiyichaatu kana nama akkas jechuu taate. Ambiyicha arrabsuudha taate. Ammoo yoo dandeesse banuu Israa'il jiin yookaan Yahudaa jiin. Yahudaan warri amantii Yahudaa qabate bargaa isaanitti irra beekamee mire bara akkana ta'anii kana ta'anii jii malee tanaafuu gartee Israa'iliin jiinii jechuu ambiyaa arrabsuudha. Fasaal mee gaafadhu banii Israa'iila jaa Rabbiin laala kittu nu barsiise kana. Barnoota Rabbii kana didneeti gartee maqaa kan namni nu biraa nu barsiise. Kana alarra asii wal eenyu mataarra kaa'annee deemuun itti. Haa ya fasaal gaafadhu banii Israa'iila ilmaan Yaaquub mee gaafadhu jee. جاءهم Akkanaan naan dhugaan agartee duuba gaamee gaafadhu idh jaa'ahum jechuun yogguu nabi Muusaa mu'jizaa saylan tanaan isaaniif dhufe san mee gaafadhu jee. قال له فقال له فرعون فرعون kan jeen sammee gaafadhu immoo oduu sanii isaantu qabaatii mee gaafadhu إني لأظنك an siin herrega kan fir'auna jeen jee يا موسى يا موسى an siin herrega مسحورا jechuun dhugaadhaaf مسحورا jechuun falamaa jechuun namtichi nama falli dhadhamaase ta'uudhaan si herrega kan jeen sammee gaafadhu jebboleeso. قال قال duuba gaa nabi Muusaan kan jeen jee قد علمت لقد علمت jechuun ati beeyte ما أنزل ما أنزل waan buufne هؤلاء jechuun mucjizaa saylan tana waan buufne رب السماء إلا رب السماوات والأرض jechuun mootii samii fi dachiinaa malee waan buufne بصائر بصائر jechuun karaa haqaa namaaf ibsituu haala taateen malee waan buufne إني لأظنك mucjizaan tun karaa haqaa namaaf addaan baasuudhaaf jecha rabbi biraa buufamte وإني لأظنك jechuun an sii yaqqansa jee يا فرعون وإني لأظنك jechuun an sii yaqqansa يا فرعون jechuun يا فرعون jee مثبورا halaakamaa ta'uudhaan si yaqqansa shakkiin qabu kaate halaakamtu jeen jebbolees وإني لأظنك an sii yaqqansa يا فرعون يا فرعون sii yaqqansa jee مثبورا halaakamaa ta'uudhaan si yaqqansa jechuudha sababaa mujizaa tana diduudhaatiin. أراد Duuba gaa hoggaa akkas jeen sammee dubbii oduu gaa oduu hoggusii orma Fir'aun orma banuu Israa'el mee odeeffadhu jeen. فأراد فأراد jechuun dhugaadha gartee duuba gaa Fir'auna ni fedhe. يستفزهم أن يستفزهم jechuun Muusaadhaa fi warra isatti amane godaansisuudha fedhe jee. الأرض Dachii Misraa irraa godaansisuudha fedhe عين الشمس bakka ja'aniin qubataa jebbolees. عين الشمس bakka ja'aniin gartee Misra irraa bakka عين الشمس ja'aniin sani qubataa wanti Fir'auna. فأراد ni fedhe أن يستفزهم isaan godaansisuudha fedhe immoo Muusaadhaa fi warra Muusaadhatti amane godaansisuudha fedhe. من الأرض jechuun biyya Misraa irraa godaansisuudha fedhe immoo jee. أغرقناه Godaansisuudha fedhe فأغرقناه jechuun dhugaadha nuti bishaan jala isa rurruuyne jee. ومن معه ومن معه nama isaan wajjiin jirus warra gartee nabi Muusaadha wajjiin duulees bishaan jala rurruuyne jee. جميعا جميعا cufa haala ta'aniin bishaan jala rurruuyne jebbolees. Sanyii gurguddaa sanii kan irraan hambisin. Wanni sanyii gartee duba gaarra warra Gibxii ja'an Gibxii gartee duba gaa hanguma ijoollee fi tana qayitti taaftee sanyii hambise malee wanni yaa'e sun sanyiin achuma dhaamte jechuudha obbolees. قلنا Akkanaan naan dhugaadha gartee duba gaa وقلنا jechuun ni jenne jee. بعده من بعده jechuun dhugaadha arraba nabi Muusaadha arra ni jenne من بعده eega Fir'auna halaayinee booda duuba gaa ni jenneen jee. بني إسرائيل Ilmaan Yaaquubiin duuba gaa mallee ni jenne jee. اسكنوا الأرض Dachii Misraa tana qubadhaatii aduwwii isinirraa halaakeeti. Dachii Misraa tana qubadhaa taa'aa jenneen jee. إذا جاء Akkanaan naan dhugaadha فإذا جاء jechuun yoggaa dhufe jee. الآخرة Baallamni gartee duuba gaa booda kadhumaa sun yoggaa dhufe immoo baallamni booda kakaafaminsaa yoggaa dhufe jechuudha. Hogguu gartee duuba gaa hanga rabbiin isin jiraachise jiraattanii addunyaa tanarraa deemtanii baallamni kaafaminsaa ka boodaa sun dhufe. جئنا بكم جئنا بكم jechuun isiniin nu dhufnaa. لفيفا لفيفا jechuun dhugaadha جميعا cufa haala taataniin isiniin dhufnaa. لفيفا jechuun cufa haala taataniin isiniin dhufnaati. Qubadhaa keessa taa'aa jenneeni jee. بالحق Akka naan isaanumaa badii dalagee akkasitti immaas gartee du'a. Badii dalaganii gartee du'a gaammallee Misrarraa godaansifaman. Banuu Israa'el bar Misrarraa inni godaansifameemi. Arabaa bar dhufee kan warra Gibxiitiis hin ta'in kan warra banuu Israa'eliis hin ta'in Arabni dhufee tuma kanaas gartee duba gaa dhawee warra banuu Israa'eliis irraa kaasee warra Gibxiitiis akkuma duraatti gartee duba gaammallee idaqaam godhee jechu. Sun warri Gibxii bar numa jira idaqaam ta'eetuma jira. Way balleeysan. Badii gaafa Fir'aawnaa wajjiin balleeysan akaakuu abaabawwan isaanii asliin isaanii balleeysisantu hamma har'aatti addunyaa keessa Gibxii idaqaam taatee jirte heddumminuma siitii wajji numa jirti. Laakiin namni Gibxi dubbatu hin jiru biyya tana qofa haa seenaan sii haftuu jedhanii sanuu arabni Misra jedhan. Ammoo gartee duba faranjiin Gibxi jettiin. Seenaan jara sanii haa haftuu jedhanii hangana hambisaniif malee namni isaan maqaa dha'u hin jiru. Namni Rabbiin idaqaam godhe idaqaam godhe beeki idaqaam ta'a. Hayyee akkana jennaan maal jettan? وبالحق أنزلناه Wabilhaqi jechuun dhugaadha gartee duuba gaa gorsaani jee. أنزلناه Anzalnaahu nuti quraana kana buufne jechuudha gorsaan quraana kana buufne jee. بالحق Quraanni kun gorsa ilma namaa qabaa gorsaani quraana kana buufne jee. بالحق Wabilhaqi jechuun ammallee gartee duuba gaa dhugaadhaani jee. نزل نزل قرآن kun rabbi biraa bu'e immoo jee. وما أرسلنا وما أرسلناك نتواسن إرقنا يا نبي محمد أمة غنواسن إرقنا جي إلا إلا مبشرا مبشرا والرحمن جنة قمتشيسا هالتا ملي واسن إرقنا جي ونذيرا ونذيرا والرسد عذابا دنينا هالتا ملي واسن إرقنا جي بوليس. وقرآنا وقرانا ججون نقال قرآن خنجي فرقناه فرقناه ججون إذا غرغر بابن بوسو إذا غرغر بابن ججورا جملة بكذا كارة بوبن بوسن سخي إذا غرغر بابن جي تقرأه أمدا ديدمي في سدي خيسا غرغر بابني أمدا ديدمي سدي خلا غرتي دوبا كامل أمدا ديدمي لما في باتي جا قرآن ما الرب وجهه باتين جا غرتي دوبا كا تمنا ما سن ولي غلا أمدا ديدمي سدي أما أكذي غرتي دوبا كا خنا خيسا بوسن سا قرآن خنا أمدا ديدمي سدي خيسا غرغر بابني جملة رتم بوبني جي تقرأه maaliif akkasi gargar babaafne litaqra'uu atummaanuu ka quraana kana qaraatuuf jecha gargar babaafne jee على الناس alannaasi jechuun namarratti jee على مكث alaa muksin jechuun ammallee suuta suutaan jechu namni kun gartee duuba gaammallee namni humaan beeyne akka daa'imaati daa'imni gartee duuba gaammallee waa xiqqoo xiqqoon gartee duuba gaa afaan kaa yoo bakka takkatti itti cuqqiltanii haqqisiisa dhukkumaa utti ta'a tanaafuu gartee duuba gaammallee barnoonninis xiqqoo xiqqoon akka nama barsiiftuudhaafiin amata 23 keessa buusee jebbolee sun bakkuma takkaanatti maa arran baranne jettee afaanii cuqqilii hundumaan taatu uleen tumaa ooltuun numa akkisaa dhukkubuma fuudha malee bakka biduuyi qabaare yoo bakka dafteetiin bakka takkatti yeroo gabaabduu barsiisaadha. Tanaaf jecha gartee duuba gaa amata 23 keessatti tanaafiin buuse. ونزلنا ونزلناه jechuun quraana kana duuba gaa nuti biraan buufne jee. تنزيلا Tanziilaa buusinsa dhugaadhaati buufne jechuudha shakkii. Buusinsa shakkii hin qabne duuba gaa biraa buufne immoo jee. قل Yookaan kayannaa wanazzalnaahu quraana kana ni buufne. Tanziilan jechuun buusinsa gartee waa xiqqoo xiqqoon buufnees numa jetta gaabboleessu ayya. قل قل يا نبي محمد ati mee jiin orma kanaan jee orma kaafirtootaa kanaan jiijee. آمنوا به آمنوا به قرآن kanatti amanaa jiini jee. لا تؤمنوا Akkanannaan aaminuu qul jiini aaminuu bihi jechuun yoo feetanii itti amanaa. Olaa tu'minuu jechuun yookaatti amanuun baddinaa jiin jee. الذين أوتوا العلم Feetanii itti amanaadhaa dantaan isin gootutti amanaadhaati feetanii itti amanuu dhiisaa jiin jechuudha. Taadiinaa bara lola rabbiiti maga gorsee gorseeti didanii mire waan namni silaa namatti himu hunda isaa warra durii fi gorsaa fi kana hundatti hime jannataanii kajeelchise didaniimi kun asiin booda kalaas gartee duba gaa sodaachifte jabduudhaan ni qabne jechuudha. Aaminuu bihi jechuun quraana kanatti amantaniis jee. أو لا تؤمنوا أو لا تؤمنوا yookaan itti amanuu baattaniis jechuudha. Samaa'uun jechuun waluma qixammoo jee. إن الذين Isin dhiiftanii quraanni kiyyan baduuti ooruun tiyyan goggoyduu dantaa teessanii jebboleessu. Kana bar namni gariin kan namaa amanu seehaa bare hoggaa gartee duuba gaa kan namaa amanu yoo kan gartee imaana dhiisu dachiin hundi garagaltee gartee duuba gaa islaaminaan lafaa dhabamtu se'a. Rabbiin gartee duuba gaa kunoo kana jala feetanii itti amanaatti amanuudhaa dhiisaa dubbiin waluma qixaati waan wanni dhufaa takka illeen hin jirtu jee. إن الذين أوتوا إن الذين أوتوا العلم jechuun barisin amanuu baattanii warreen kitaaba kennaman jee. قبله من قبل قرآن kanaan duratti jechuudha tooraatii fi injil warri kennaman ammoo jee. لا يتلى عليهم Gariin isaanii jechuu garii orma saniiti. Idaa yutlaa caleeyhim yoggaa isaan irra qara'amu jee. Idaa yutlaa caleeyhim jechuun quraanni kun yoggaa irra qara'amu yakhirruuna jechuun isaan ni kukkufan jee. Liladqaani jechuun alaladqaani lafee areedaa irratti kukkufan jee. Sujjadan jechuun sujuuduu haala ta'anii ni lafee areedaa irra kukkufan jee boreesu. Yoo gartee duuba gaammallee isin diddanis kunoo gartee duuba gaa warri waa beeku. Hammaan dura kitaaba dabre gartee duuba gaa beeku hundinuu gammachuudhaaf gartee ni'imaa qur'aanni kun ta'uudhaaf jecha itti gammadanii susujuudaniifi je. Sunis ni jira jee gartee duuba gaa isin humaatu hin beeytan. Harfii takkaa kaasuu hin beeytan. Kun itti kafreedhaaf may maal godhaa jee obboleesson. Kun fiifuu tolchuuf barbaadaami asii booda asii booda qubee barsiisanii waa tottolchuuf barbaadaa waa tolchuu barbaadaami warra waa beekuutu itti amanee kunoo jiraa jedhan taateessan. Haaya kana jeen gaa obboleesson. ويقولون Akkanaan naan akkuma aayata kaan keessa jechuudha gartee ormitti amanuu dinnaan gartee duba gaa qul uxiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin isin diddanis hawaasni jinnuutu itti amane jii itti himi jee boodan taateessan. Haaya maal jettan? ويقولون ويقولون دوبا قائسان نجان جتشونا ورين قرآن خنان درت بيكم زخن من كتاب خان بيخن سن نجان جي سبحان ربي سبحان ربنا ربين كن شريكا قبات چورا قل قل لا وجان جي كان وعد إنه وجه شانين إن كان يجونني مخففة من السكيلة جاني إنه وجه ربي إنه وجه شانين جانجي كان كانت وعد ربنا بالأمر ربي خنيا تجانجي لمفعول لمفعولا جتشم مرمات كما كنت در كتاب كيس دبتك كنو فيد لمفعولا جتشم لمقطوعا مرمات جانجي بوليزو دبيها دبيها فينا قبضو متي محمد نين ارججا كتاب در كيس كنو نين ارججا خنو ارجي سيدا بالأمر ربي مرمات جانجي ويخرون ويخرون يجون خكفا جي سجودا أبججني خكفني للأذقان يجون على الأذقان لفي أريد رت خكفا جي خبويا نالتاني كفا قرآن خنا قرآن خنا غرفمني غرس قرآن كن اتفان تيسي خبويا نالت حالتاني كفا جي وزيدهم ججون قرآن كن لكي فنان قرآن كن إساني من إداجي خشوعا خشوعا جتون ربي قبرتشور إساني إذا جبريسو خشوعا جتون إيمان إذا جتون خشوعا خضوعا لله ربي قبرتشور إذا فجي قل يا نبي محمد أتميجئين جي الله ادعوا الله جتون الله يا مداجئين جتون يا الله يا الله نرك بجاتي مكا الله تين الله يا مداجئين جي ادعوا الرحمن يخا رحمن جاتي يا مداجي رحمن كان داجي جي أكنا نانسان دنو تكماتي قرتي دبك رحمن جنو مقم ربي ملي قرتي دبك الله جنو مقم ربيتي مكان الدماتون ذاتي الدولة جتشور من قجلشو تنافي غنفيتني يا مانا أجان أيما تدعو أيما تدعو يجوم مقولي ربي الرادو بقى خنما يامتني ربي يا مداجيني جي له الأسماء فله يجون دقانا قرتدو بقى ربي افتادا الأسماء الحسنى مقولي ققاري لا تربي في جراسني يا ماجي لا تجهر مقولي ققاري قرتي إني في أيام تن إني بافتي سنيتو قرتي دوبا قام جراتي سني يا ماج إسانيتو بر وهم ينكرون بالرحمن هقا رحمن قرتي دوبا رحمن دبتمه هاي سا محمدين كن شركين قل إنا جاتي kunoo taraa takka Allah yaammadhaa jaa tanaa takka rahmaan yaammadhaa jaa inninuu kunoo rabbi hedduudha qabaa mitii jaan jechu bar maqaan heddummachuun maqaan heddummachuun gartee guddina fida jaalala fida malee maqaan heddummachuun zaata heddummina zaataarra naman qaceelchu akkuma afaan arabaattu beekaa inkaaraaf akkana jaan malee hayye ولا تجهر walaa tajaar jechuun ol fudhatteen qara'in ammoo ati jee صلاتك salaata kee ol fudhatteen qara'in jechuudha zamana rasuulli faan makka jiran sanii jechuudha zamana sani gartee duuba gaammallee ol fudhateen quraana qara'e Hoggaa tana gartee duuba gaammallee ormi kaafiraa quraana hoggaan qaraan ijoollee fi beerri waan hiikkaa quraana kanaa ni beeyti itti qaraa'isu wayaa jamtire afaan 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 arabaatiin biran wali qabamaniiti irratti heddummaatanii dhageeffatan. Hoggaa inni gartee booyuu akkasumatti akkasaan hoggaasani gartee duuba gaammallee nu cinqee kam taana jedhanii isaan waywaatanii wal keessa deebinaan walaa tajaar bisalaatika jechuun qiraatii salaata keetii ol fuuteen qara hin jeen je'aan ni bu'e qiraatii salaata keetii ol fuuteen qara hin jeen. ولا تخافت بها Walaa tukhaafit bihaa jechuun gartee lubbuu teetirrallee dhaa gad hin qabin jechuudha hin dhoysin. Hogguu qaraatu hanga lubbuu teetiin lubbuu tee dhageessiftu qara jechuudha. وابتغي Wabtaqi jechuun barbaaddadhu jee. ذلك Jidduu ol fudhattee qara'uudhaatii fi jidduu qaqqabdee lubbuu teetirraa dhoysuudhaatti barbaaddadhu jee. سبيلا Sabiilaa jechuun dhugaadha karaa barbaaddadhu jee boleessu. Hanga lubbuu tee qaraa hanga lubbuun tee dhageessutti duuba gaammallee gaa hanga si qara jeen gaan boleessu ayye. وقل Waqul jechuun dhugaadha gartee duuba gaa ati jiijee. الحمد لله Waqul jii alhamdulillaahi jechuun dhugaadha faaruun ka rabbiiti jiijee. الذي Alladii rabbiin sunuu lam yattakhid waladan. ولدا Ka ilmoo hin dhalin faaruun kasaati ji'iin jechuudha silaa gartee silaa gartee duuba gaammallee abbaan ilmi gartee duuba gaammallee ilmi mootiidhaa hedduu irra hedduu keessan nama miidha. Tanaafuu gartee duuba gaa ka ilmoon godhatin san faaruun kasaati ji'iini jee. يكن له Wala kanannaa dhugaadha gartee duuba gaa walam yakun lahu isaaf kan ta'in jee. شريك Isaaf kan ta'in sun faaruun kasaati shariikun jechuun shariini jee. ملك Mootummaa tana keessatti shariini ka isaaf hin ta'in faaruun kasaati jeen alhamdulillah kanuma tokko ta'e jebbolee mee rabbii kana kanuma tokko ta'e ka ilmoo gartee duuba gaa hin dhalin ilmaan odoo abbaan quban qabaanne faadha nama miidhan yookaan biyya takka dhaqanii gartee duuba gaa ammallee an ilma mootiiti jedhanii mootii lamadaa namarratti ta'an saniifuu ka saniin godhatin tokkuma ta'ee ka jiraate faaruun kasaatiyyiin jechuu ka obboleessu ilmi namaa kun raadhaan jiraata. Saniin niin gabbara ilma mootittiis qobuun waan kennu mootittiis qobuun gibira galche kunii fiifuu nama gartee duuba gaa nama hiraarsa jechuudha dhiiroo ilma mootii saniin firraa eegamu mootichaan firraa eegamu jechuun tuni jiruudhaan gartee duuba gaa ammallee jiruu bakka meeqan nama hirti tanaaf gartee duuba gaa ammallee ka tokko tahee isuma qofa gabbaran san alhamdulillahi jeche boleessotu waan namni irratti faarsu qalbiin tee bakka takka malee bakka lama ni jirti hin jirtu bar hayyee maal jette يكن له ammoo namni waa gagabbaruu fedhe bar waan hedduu itti cinqamu san ta gurmuu hunda gartee duuba gaa odoo dibaa guuruu folloysitu san sani fedha malee tokko qofa hin fedhuu beek hayyee hin fedhu maal jettan ولم يكن له ولم يكن له وجه إساف كان تين صندوبا كأمالي إساف كان تين فارون كذات جيجي ولي ولي جتون دقارة سانجي من الذل من الذل تكين خيسة بورا خيسة تيسو مستشارة جج ما قرتي دوبا غورسا غورسا تكين خيسة كم كم بونه إسا غورسو خانغوناتين سن فارون كذا تجي بوليزو أما موتون موتون وان غورسا دقبل نما إسان الرغرتي دوبا قامل جبأ خانا gartee duuba gaa hayyuu ajaa'ibaa kana barbaadanii maallaqa wayyaa kennaniifi akka isaan gorsu godhan maaliif akka mootichi mucucaatee bakka malee hin buune ka isa gorsu way tokko qofaa lamaa sadi faadha kana gartee duuba gaamman rabbiin san hin qabu jechuudha ولم يكن له إساف كان تنسن دوبا قام فارون كساتي ولي جتون تيسام من الذل تكين خيس بورا خيس تيسو خيس تيسو خيسا فين تنسن دوبا فارون كساتي جي كبره وكبروا ربي سنقدس ربي توكتا سنقدس جي تكبيرا تكبيرا قدسوا قدسي چورا جبولي سو كبر مون تولي سمقنا كبر موران تول رب مقناتي دوما قام لي ربي خنا قدسي جبولي سو اي أي. الله سبحانه وتعالى أعلم.